Qamadii keessatti abbaa ta'uu barbaaddu. Nama isinii toluun buluu barbaaddu. Ni barbaaddu mi? Wal dhaggeeffannee na dhaggeeffattee ni as geennami. Akka itti karaan isinii ba'uu fi nama isinii ta'uu filattanii isitti ma dhaggeeffadha. Akkuma tarsiimoo lafa keenyee wal dhaggeeffannee tokkummaadhaan waggaa afur keessatti summii saamtuuf hattuuf irraa buqqaannetti gara sirna dimokiraasiitti ni ceena. Waa lama godhuu qabna. Dimokiraasiitti ce'uun Baalee toora Baalee gochuuf Oromiyaa toora Oromiyaa gochuuf Itoophiyaa haqa saba hundaa'ee gochuudhaaf gara dimokiraasiitti ce'uu qabna. Erga dimokiraasiitti ceene booda imaammata gaariidhaan tarsiimoo gaariidhaan biyya guddifna. Kana godhuudhaaf ammoo qeerroo dhaga'i. Na dhaga'i sirriitti ni gaabbita. Waa lama barbaachisa amma. Tokko nagaa barbaachisa. Kalee dheengadda waggaa afran nagaa booressaa isiniin jeemi. Baga booressitan gaafas. Arrammoo na dhagaya. Arrammoo biyya tasgabbeessa. Biyya nagaya godha. Ka duraan nagaya. Nagayni yoo jiraate. Nulleen bulchiinsi amma warra jirulleen dhaabbileen siyaasaalleen ibidda dhaamsuudhaan hojii hiikanii wal mari'annee mataa walitti qabannee gurratti wal asaasnee biyya kana gama ceesifna. Kanaaf ammoo nagaa eegsisuu keessatti wanni guddaan ufii tasgabbaa'u qaama nagaa eegu kabaju. Poolisiin Oromiyaa isin agartan tuni poolisii durii miti. Na dhagaa qeerroo. Qeerroo dhageessa. Qaama mootummaa keessaa ka dura qabsoo keenyatti makame poolisii. Akkasii miti. Poolisiin Oromiyaa agaazii wajjin hin dhugaafnu jettee gaafatitti wayyaaneen kufte. Akkasii miti. Gaafa abdiilee maraataa nutti ergan ka daangarra nu wajjin du'e qonnaan bulaan fiigfataa keenya wajjin du'e eenyu? Polisi Oromiyaa diriti. Olkaa galateeffadha poolisii kan. Olkaa galateeffadha. Poolisiin Oromiyaa akkuma kaleessa qabsoo keenyatti makamte. Akkuma daangaa keenya irratti kuftee salphina irraa nu baroore. Har'a soogana keenya kan isin keessa deemu eeguudhaan yaalii adda addaa hooggansa masaraa jiruu fi dirree keessa jiru dhabamsiisuudhaaf gadamu fashalsuudhaan gaachana isin mirkaneessaa jirti. Kanaafuu hojii nagaa eegsisuu keessaa inni guddaan poolisii teenya kabaju, poolisii teenyaan ajajamu, hojii heeraaf seeraan isaaniif kaa'ame akka isaan nagaan godhan bakkaan gahan tumsuudha. Kana akka lapheetti naa fudhattanii ni barbaada. Na dhageessanii? Qalbitti fudhattanii? Hojiitti ni hiikanii? Waadaa ni galtanii? Barakadhaa. Itti aansuudhaan gaafa wayyaanee hiddaan buqqifnee mishigii isii Oromiyaa keessaa baafnee mishigii lammataa ka Finfinneedhaa itti marsinee hafuura keessaa kunnee bakka irraa dhuftetti deebisuudhaaf qophoofne. Filmaata qabna waan qabnu. Plan B, plan A ni beektaniimi. Osoo barbaanne mootummaa guutuutti numa diina turre miti. Lakkii Oromoon waa diiguu miti. Waa jaaruu jaalata. Waa cabsuu miti. Qajeelchuudhatu nuu ta'a jenne mootummaan angorra turte jijjiirama akka fiddu wachuudhaan hoggansa Lammaa Magarsaa jalatti opiniyoo jijjiirre akkasii miti. Mootummaa ammaa sana amaanaa itti kennine kubbaa wayyaanee ittiin taphattu harkaa fuudhee harka keenya jildireetti haarutu nu jenne akkasii miti. Kanaafuu mootummaa amma hadaraa itti kennine amaanaa itti kennine tana keessa akkuma ka sabboonummaan nu makame jiru ka garaa wajjin nu makame jira waan jiru. Kanaafuu wanni godhuu qabnu suuta waraabessa keessaa baasaa leenca ol baasaa deemna.
gubbaa hamma gadii jiru kabaju qabdan warra isin miidhu warra isin jaalannes suuta wal mari'achaa manguddootti himaa lammatti illee dhaammachaa abiyyitti ol ergachaa yoo ammaate mulutti illee as baasaa deemna waan tokkoon isinitti hima mootummaa diiguun hin barbaachisu ummanni Oromoo waa diiguu hin qabu mootummaa amma Oromoo ol baate tana diinni diiguu barbaada agartanii torban ta'e waan ta'e mootummaa tana tiifachuu qabdan furrillee yoo qabaate obboleeyyan keenya yoo jallattes nutu filatee achi kaayate yoo saffisallee deemu baate nutu amaanaa itti kaayata nutu alangeen duubaa garafa malee alagaa tuquu itti dhiibna kanaafuu bulchiinsa gandarraa kaasee hanga federaalatti jiru mootummaa wajjin mari'achaa sirreessina malee itti finciluudhaan diiguun hin barbaachisu.